Takka gurbaa tokkootiitu akkana makiinaa akkana godha beektaa. Maatii isaatii wajjin, ilmaan isaa wajjin jira, haati manaa wajjin jira. Otoonii fi akkana makiinaa oofaa jiru, gurbaan tokko karaarra dhaabbatee, "Yaa obboleessa Rabbii, nu fuudhii," jeen duba. Namichi san kitaabaas baadhatee jira. "Wanni ati okaa qabdu maalii?" jeen. "Qur'aanaa fi ani darasaadha, nama ilmiif deemu. Akkana ba'aa tanaan baadhadhee deemu jira, na geessii, ani diini," jeen. "Ol qoy, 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 maatiin hin mari'ataa," jeen. Ol garagaleetuma ilmaan isaatiif ijaartiidhaan akkam jettan jennaan, "Hay bar," jedhani, bar jaaniin, "Diinii ta'ee diin salaata, ammuma salaata nu ajaja, ammuma soommana nu ajaja, ammuma xiqqoo harkaa qabnu kanni nuun jedha, ammuma gartee dalagaa akhiraa dalagi nuun jedha, itti deebina nu yaasi," jedhanii diinni dhaqabamaa nu yaasi bira kute du'a. Tokko harka dura qabe maas. Tokko harka dura qabu ni dhaabeef. "Eenyu ati?" jennaan, "Ana qabeenya," jeen. "Abbaa qabeenyaati, ana qabeenya." Ol garagalee marii godhe maas jaartii fi ilmaanii wajjin. يقول الله جل جلاله: لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Aboo, isinin shaqalin heddummeeffannaan qabeenyaa fi ilmaanii zikrii Rabbiitirraa. Ol garagalee mari'ate, haadha manaa maal jettu, ilmaan kiyya maal jettan oguu ja'uun, qabeenyaa fuudhi, fuudhi, fuudhi. Ol naqan, itti deeman, ammaas deemsa isaanii itti fufan. Tokko dhufan, harka dura qabe. "Eenyu?" jennaan, "Ana taraafiqaa," jeen duba. Kalootaas uffatee jira, taraafiqaa dhaabsise. "Obboleeyyan kiyya, maal jettanii?" jeen. Amma "Eenyu?" jennaan, gurbaa jajjabaa tokko masalaa taraafiqaatis waraanaan numa fakkaata, mee dura gaafadhu, waan ta'e kunis riskii ta'uun oolu jaaniin duba. Jaarsaa, jaartii, ilmaan duba, jaartii fi ilmaan hogguu gaafatu, "Ana malakul mawt," jeen duba. "Ana malakul mawt, malaayikaa du'aatii, maal jettan?" jeen duba. "Ana malaayikaa du'aatii, qarru'ii fuudhu," jeen. Ol dhaabbu, "Ilmaan kiyyaaniin mari'adhaa." Ilmaaniin mari'achuun eessa jirti? Ol garagalee mari'atu. "Hay, diirree bu'iif duuba dhiifne san fuudha jahiin kaayii. Diirree fudhiifne karaarra dhiifne, itti deebina jaan san gartee diin san fuunaa, dhaabbadhu," jaan. "Aboo, diin saniin fudhaa, dhaabbadha. Diin maan fudheef duuba deebi'ee diinuma saniin hanga hin jirtu. كل نفس ذائقة الموت, ruhii isaarraa fuudhu," jedhu. Achumatti ilmaan isaatiis inninis makiinaan garagalteeni daaraa ta'anii guyyuma sana akhiraa galan. Nama meeqa, obboleeyyan kiyya, kan addunyaa jala osoo fiiguu Rabbi jibbee, kan salaanni ni dhaqqabama, masgiida dhaquun ni dhaqqabama, xiqqoon qabu tanarraa kan nu osoo hin ta'in gaafaan harkadheen kan na jee. Obboleeyyan kiyya, duba guyya du'aaf deemu hogguu gartee malakul mawtiin dhufee makaddaa inni ciisu isa bira gattaa'e, "Aboo, tanaas narraa kanna, tanaas narraa kanna." Eenyu isa dhage'a? Eenyu isa dhage'a? Meeqaantami akkana kaatimaan badde? Rabbi najaa nu haa baasu.